Harargee dhuftee, Jimmaa dhuftee, dhagaya, Jimmaa dhuftee gaafa lolli deebu jalqaba maqaa kiyyaa fi maqaa Usmee yaammaati salawaata nurra buusaa nama qaba. Karaan kenna waan ta'e waan babannetti isin ajajuu dandeenya. Erga isinii tole. Gaafa Sallallahu akkasitti jarri deemanii salawaata nurra Salawaata buusanii waan nurra kana guutuu buusaa godhanii jedhama. jedhan waan dalagamu kanaafuu itti gaafatamaa hin fudhanna gaafa san. Maaliif tokkoffaa irratti salawaata gaafa nuti hin fudhanna. nuti rasuula keessan taanee jennee itti gaafatama isinirraa fudhanna. Wallahi erga nuti isiniif hin dhiisuu diddan, erga karaan kun isinii ta'e, salawaata nurra buusaa, rahmata nuu kadhataa, nuti illee fudhanna waan isinirra ga'u jechuudha. Hunda keessan Oromoo irra. Karaa jannataa obboleessoo, karaan nuti jalqabne kun karaa jannataa akka ta'e bar namni tokkicha addaan kutaan jiru bar. Amma Namni keessattuu obboleessoo namni artiin kun akka namni kaabaa dhageeffadhu, akka namni umraa baatii baatitti, warri tujjaarri kun baatiin baatitti dhuftee gootutti, warri makkaa kunniin akka umraa godha. Amma warri Arsii kun faa fakkeenyaaf. Wayitii asirraa bu'ee Maal jedhee gara abbaa? Harargee deemee duniin achitti salawaata buusee achi dachaa Jimma dachaa Jimma irraa ka'ee gara Walloo dachaa jechuudha. So Maa gadi karaan kun karaa bareeda ta'e osoo karaan bareeda ta'uu baate, osoo miskiinni wal fixuun kun das isin jedhuu baate, waan kana ofirraa dhaabdanii jechuudha. Karaa hafarsaa fi Usmeen baaftee Abdii Bilisummaa baase miskiina wal ficiise isintu waan kana goosise ayyee nu goosifnee mi gaafa san maan hafina. Ayi nu gurra qabneeti namaan giddiin fidaa jennee muka hudduutti isin oofneeti miskiina qabsiifnee finni moo hafarsa gurra qabee nama irra fidee irratti tumee beeka. Qabee hafarsaan takkaa harkaan ilma namaa hin jiru. Ilma namaa Usmeen nama qabuu takka miti qabee fidee obboleessa. hin jiru jechuudha. Hin jiru. Waan takka obboleessoo bara naafsi yoo namni Oromoo keessaa qulqulluu yoo jiraate namni akka nafsii qulqulluun jiru bar. Wallaahi osoo namni qulqullummaan jaannata seenuun jiraate anaafsitu seena bar. Si galee akka salaataatiin salaataa jirtaa mi'aan amma kunoo sidaajaa sadiif jala kaa'ee salaata. Sidaajaa sadii irratti. Obboleessoo kopheen seenuu dandeenya kopheen. Bara maal abboo obboleessoo wallaahi gubanne Oromoo Nu jechuun warra Rabbiin xahaarsee qabu dhiise ammallee immoo warabbal kaaba jechuudha. Ani waa takka isin dhaama. Ijoollee keenyas haa ta'u ka barbaades haa ta'u si galee miti. Tokkoffaa irratti bakka wasaka kana bakkuma waa'ee muka hudduu wal dhiibanii waa'ee mukaan hudduu wal tumanii kana nutti illee hin dubbatina, waan kana maqaan hin kaasina. Baqa. Bar amma maal barbaadan beektaa? Balaa kana keessa nu galchanii gaafa balaa kana keessa nu galle dubbiin sirriitti ho'aa fi ajandaan kun sirriitti tolaa fi sii galee miidiyaan kun sheekaf qeeysiin gaafa jilbiiffattanii akka inni obaartan sani gaafa hafarsaa fi ijoollee hafarsaa Usmee kana yaa Rabbi dhabama godhi, yaa Rabbi ilmoo gudeeda isaa irraan baasin, yaa Rabbi akkas godhe jettan kana sanumaa ay ilmoo taap taap goonee arganne jechuun nuti qaalallee ta'u galchinee jirra naaf hafarsan sii galee uf shakke. Uf shakkine haga amma irraa bannee inni kana hojii biraatti jirra nuti. Hayi. Sorry yaa. Waan dhugaati kaa koo afaanii keessa dadhabne bare. Wallahi billahi. Gubanne yaa akki. Abboo Oromoo rabbeedhaan nu dhiisaa kalaas isin dhiisnee jirra. Ani keessaafuu Usmeelleen ajandaa kana qaata dhiise, ajandaa gandummaa dhiise, anillee dhiise, ganda namaa arrabsaan jiru, nama tumsiisaan jiru, yoo rakkattani dhaabaa woma kana. Ee namni bara waan tokko beektaa khalaas jalaa hafnee hafaa jedha, nagaa gizee buusan ni dhiisa jechuudha. Abbaan barbaade abbaa barbaade yoo qabe mee dhiima dhiisa. Ima dhiisa, jala fiigdanii hin maraatinaa hundi keessan jecha. Sii galee ebalu du'e, ilmi Walloo tokko dhabame, ilmi Arsii tokko dhabame, sababa maaliitti dhabamaa jira ilmi namaa? Sababa ati miskiina sirraa fiddutti dhabamaa jechuudha. Sii galee Oromoon Oromoo moo'u hin jiru. Dhugaa Rabbi yoo dubbanne jechuudha. Baay'attus, qawwee qabaattus, onnee qabaattus, luyna taatus Oromoon Oromoo injifatu dhima hin jiru. Warri copy link dhoottan qunxurroo keessan harkaan qabadha. Jirta. Qunxurroo keessan harkaan qabadha kan nadhoodha. Daabboo keessan harkaan qabadha. Yookaan Lejimaamme, muxxee keessan. Lejimaamme, Lejimaamme gashaa Lejimaamme. Yaa Lejimaamme, Lejimaamme, Lejimaamme. Aboo sirriitti copy linkidha. Uummanni uummatuma Arsii nu jala jira eessaan busuun biyya kani. Uummanni wallahi lazim. Lejimaamme gashaa warri bishaan ashigii dhugu warri bishaan ashigii dhugu immoo wayii ijoollee keessaa baha. Baha warri bishaan ashigii dhugdan. Sinin ilaallatu sinin gashu. Nyaatte guddoo tamira nyaatte. Asraanti tana ajjeesaadha. Yaa rakkoon qabnu ajjeeftanii gadi qabaa copy link dhahaama dubbii bira dhiisati. Inshallah inuma ganaan ajjeeftanii ganaan siyyaaba hudduudha yaa rusi. Wallahi Arsiin Gadi qabaa. dhumte. Arsiin dhumte baca faacafaachuun ishii Minilik irraa hafte carraf nobboleessa. Ishii Minilik irraa dhumte baca facafaachuu bamuut. Fiqiruun nagashii jaaboo qabe. Fiqiruun nagashii jaa qabe. Har'a manni man Fiqiruun kami? Akka har'a balaan boot eebo manni Fiqiruu manni kaje. kingi kun har'a ayyaansii Nagashii kamii qabeen jiraa jedha. balaan boot ayyaansii bar manni kingi ayyuhoo. Nabse dhiifamaa jinnatti garaa bu'aadha yaani yoo nama gashatu feetan dhiifama rakkoon qaban isiniif hin rakkoo miti. Maal dabarsita? Arusiisan baasi ammas as baasi soidde isle baasi as. Dalagaa isheen erga as Buqqaatti doonni suraan osuma didde. Dalagaa isheen Dhaqii fuudhi. Abboo rabbii dhaqii fuudhi. Dhaqii fuudhi kottuu wajjin nyaannee jirra amma ammaati. Dhejjini na bira dhufta. Kottu. Nabse namaan bira Wallaa mataatti qabu asii dalagaa kana arabi kun naari bakka nama hin qabu jama'aan hin jiru biyya kana bakka hin dhaqu hin qabu taboo muqiimis hin jiru fagoon jira. Aboo na bira dhufta kiyyattii tana dhiyoo rabbii si qabee sodaadhuuti. Kiyya yaabamtuu tana yaa gadi wallaahi. Akkamitti maaliin dhufa Ati sitti jirta. Maal taate yaa keessumaa agartee ittiin Aboo Fiqiruu ol galcha. Fiqiruu ol galcha. Fiqiruu galcha siraanti. Hin giddisiisinaadhaa dhageessee shooddesi. Fiqiruu lakkoofsa tokko dhaadhu. Lakkoofsa tokko dhaadhu Fiqiruu sin gasha. Fiqir. Har'a immoo dhiyoo dukkanaa'ee qorreerra hin beeku malee wallahi. Shodde. Shodde. Wayi. Wayi. Tumi boo gurbaa akkamitti wajjin teessa ganda warabba lakkaa balaa ilaalama. Lama tume hin jettu gaafa. Si wambarii kun hin jiidhaa wayi. Laabaan akkasitti isaanii nama akkasitti hin alla. King. Fiqiruun Dhaqii dhabdani. fidi gaa. Aboo kana nama Fiqiruu jedhu nagarre. Fiqiruu lakkoofsa 8 dhaadhu. Follow godhaa Oromootiin mucaan kun famous sin jalaa bade tokko isaa durii bade. Hin badeeti follow godha. Shooddeen darasaadha maal taate nama tumaa jettanii isin. Rabbi sodaatanii follow godhaa namni kumaa midhaan kun. Follow godhaa billaa namni kumaa midhaan kun. Please. Follow. Ebootan bade sii shooddeen gadi buutee hoo. Well, thank you so much. Galatoomaa follow godhaa namni gosa Oromooti. Ilma keessan isa wallooti isa gandummaa hin qabne qulqulluudha. Follow godhaa. Yaa Eeboo armaa nuti gandummaa qabna. Malti. Gandummaa qabnaa kan nama keenya Follow godhaa. dhumuuse. Rifeensa guddisee mi maamme shuuf. Booti ni waa'ee amma waa'ee lolarra jirraatti waa'ee rifeensarra jirtaa fi namni amma Follow godhaa Oromoo. Mucaa isa walloodhaa xiqqaa isa laali ajandaa hin qabne famous ta'uu barbaadu kun. Yaa namni. Yaa. Waan akkanaa keessa hin jiru immoo ni wallahi nama ilma namaan tuqan abbaa kee miskiin. Feetan na buusa. Ahaay. Follow godhaa. Jechuu. Follow godhaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Maal isin osuma nama addan baafanii nama rakkattanii uummata keenya. Aboo maanni ol nama naqxanii nama buusan. Billaa alayka. Kiingi asiraandi. Haa. Maal isin osuma nama beekne nama rakkattanii bara maali musiibaan dhaabame shakkaan dhaabbatte. Maal ati baala gizee fi wanni gizee uummata Oromiyaa baafata warra Arusii kana baafata maal ati wanni akkana. Baala gizee maali baala maali maqaa arusiinis maqaa baafattu bichi moo gaafattee qabdi? Arusii daree namni maqaa akka tokko tokko baafatu. Yookaan xaaxaa Baala fi. gizee jechuun yaani abbaa yeroo jechuun yeroon tiyyaa yeroo gaa namni na wajjin qabu hin jiru yeroo itti fayyadama. Dhaggeeffadhu boo takkiin xaaxaa fi. Namatti Hunda nurraa namatti na fakkeessitu jijjiiranii ammas maal dhabde taatan? arusii malee. Aboo gurbaan amma nama agartee xaaxaa eenyu shoodde shooddee lij dawwee lakkoofsa tokko dhahadhu. Bilisa turne qabsoo qabsoo Aboo gashaati haa tumuu gahay. qabsoo wanniitii obboleessa turne qabsoo wanniitii hin jirru gada dhaabbatu sun tayyaqini. Aboo tokkaash tokkaash harkaa qabaasi. Arusii qabeen jira jaa jira. Tokkaashis dubbisa. Leejiin arusii qabeen jira jaa. Naan qabu ani harkaan qabu beektan qabu. Hayyeessa qabu Warra galcha. arusii warra arusii Leejiin qaban leejii ol galchaadha. galcha. Ajandaa nurraa qayyaratan obboleessoo. Rabbii isin haa qayyaru. Leejiin leejii ol galcha. Naga shimee diinaraa silma saddeet. Lakkoofsa tokko dhahadhu leejii leejii. Ol gala. Ko akka bara jaddana wara jijjiirta yaa wallahi laazim. Akka namni dhugaa viidiyoo bahee rifaatu Hamza tolchee amma gadi Hamza buuftanii. Hamza Hamza jiilelijiidhaami. Yajiilee lijii majaaboo yajiilee lijii ja. Jiilelijii yaa yaa argeetu. Leejii leejii kan Aantee gurbaa ammaa sanis ol deebisa shooddee dawwee lijii sanis isaan maa arusii harkaa qabu sana. jiru kana. Shoodde shoodde harma jalaan fagaatin. Leejii leejii kan jiru kana. Gurbaan maratti fageeffatu jirti. Jiilelijii ol si buteen jira. Sirriitti hidhii of eeggannoo godhi jaan immoo. Sirriitti haa hidhatu mucaan inni harkaa qabu. Mee lakkoofsa tokko gara Achi gali ammas bal'isi, achi bal'isi. ruusii fana erga jalaa bahi gara gali. Jalaa bahi gara gali moo Warri moderator yaa dhufteetta. Taa'aaf gadi qabaa koombilii gadi. Achi bal'isaa reema kana asirraan achi bal'isi. Bara bal'ateera. Yeroo lijiinis nagashi jetti boo qabe. Laa ilaaha illallah. Bani viidiyoo yajiilee liji. Aboo follow tolcha maaliif amma girib qabe lakkoofsuma tokkoon tuma na galcha maan ja'a. Bani viidiyoo. Viidiyoo nan banaa dura. Viidiyoo banitti alayka. Wayii kijibdaa hoo? Nan banaa Aboo? dura nan banaa kijibni eessa hedduu tan. Fooloon godhina tura dhaabaa warri fooloo godhuu jirtan. Amma gurbaan Aboo baasu. ila asiraandi rabbi sodaadhaa nagashaa jiru jira walloo kee yookaan hangashitu. Isa Mee qabi inni dafii. isa qabi mee lakkoofsa tokko dha jedhiin. Aboon namti dhufee waa baasu tiree dura viidiyoo. Tur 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 Suuraa siin inni dhufe agarsiisa. haa baasu dhugaa baana mucaan kun isuma dhufe kana Bravo, baasi jaanidha asiraandi. Kana gashi boo kuno. Isa gagira isa viidiyoon baafne gabbuusa hoggaa dide isa biraa ol gasha. Isa qabi Umar Waaqoo. Hoggaa namni qabne jee gabbuusaniiti Kunoo hoggaa namni gashe qabe jee Walloo kooti. mirkaneeffatanii buusan rakkoo Walloo qabu. koo walloo koo gashi mee ee kana maal akka jiru Kunoo. gaafanne yaaduma irraa barra. Assalaamu alaikum. Alaikum Aleek salaam. salaam. Aljaana dhaggeeffadhaan dhibaa'u akkam nagaa qabdanii? Jirta. Baay'ee itti fufu. Shooddee ammaa tana agartanii daa'imattii ammaa kichuu tana kan jaarsa guddaa kana qabdee bira teessu. Miskiina qacalee tanan galaafatinaa baadaan mana tumtee gaadaa dhiiftuuti. Mucaan qalli jettanii mucaadaa jira. Waata kan beektu arabatti himnaa arabni haa gatuu sinin jiru jirti. Warra jalaa karatti nan basinaa rijjaala tanatti haa jennu. Zakaa abaaf tarusii gadhiifte tanas sinitti dhaammadha. Hayyee galatoomii rakkoon qabu. Dhageessanii mi waan ishiin jette. Yaa yaa. Dhiiraati durbattiin tun rijjaala amaanaa rabbi as garagalchitanii tumi. Bar shooddeen suni shooddeen sun mana garra buurti dhuguma rabbii Umar Waaqoo. Laa ilaa 11 wanni amma jenne wallaaluma ta'uu arabattan kennaa je lakki jennan namni gatu jira maallaqaanii je. Kanaafuu arabni wama fedhe yoo ta'e nama du'e hin tahu mucaa kana qusatuu qabna. Jechi walloo jee bakka kanatti sirriif jettani. Wajjin rakkatti nama keenya nama rakkatus hin feenu dhiiroo. Wallaahi arabatti Tura kenna jira kanaa guddaa miti. guddaadha. Barumar kanaa fi barjii mallaqaan hin jenne moola miti mijjataan dalla midhaa mijjataa jette. Keef silaa isheenii jennaan yoo sirra du'e akka miidhaan arabbi gatuu jira jetteer. Arabuma Kabeja mucaa yeroo lijiin shooddee yeroo lijiin kabeja aboo. Eeboo dullacha arabaa diyete moo hoolaa arabaa diyete. Ila ilmaan walloo nuun sobina. Qabna jettanii nuun sobina. Dura mee baasumaan amma shooddee amma tumee kutu godhe kana arabatti akkan kennine arabatti akkan himne fageessi ofirraa shooddee teenya. Kanuma siin itti hima. Biraa fagaadhatti. Aboo asiraandi mee hin kolfinaati ilaa kana godha. Shooddee yeroo lijii kana ol gasha. Wallahi Kabeja. wallahi ajaa'iba qabdi. Ila isa ol Yoo mana galchinu arabaa bichaa osoo hin gochuu taane gochuu gati yeroo isa ni dhabda isa rakkate ila Arabni siraan isa maallaqa hangatu rakkatu jira jedhee bara. hin barbaannu boodiira mucaa hin miidhamti. Aboo asiraan wanni hin gashitu boo mokkortuu. Mokortuudha. Mokkortuu gurbattii dawweet. Mee lakkoofsa tokko dhaadhu mokortuu. Hin agarre wallaahi. Aboo warri qabe hin beeksisaa bara. Lakkoofsa tokko dhaadhu mokortuu. Tokko tokko dhaadhu. Namni hunduma dhaataan moggaa jammaraj. Aboo ilmaan karaa malee dhalatte gartee lakkoofsa dhaadhin eeggaa nama dhahadhu jedhee san dhahadha. Dhahadhu mokortuu. Agarre obboleessa hin jiru moo mokortuu. Dhahadhu. Hin jiru moo agarre hin jiru mokortuu morma jala. Laa gisee dhaachuu ture amma gara ni badan beeku malee. Barreessuu turan. Inni Abboo dhagashii tor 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 tor. Tor tor. Abduu inni jiru kun abeen jira na galchi. Aboo rabbii ja'a, aboo rabbii Rabbi ja'a na sodaadhaa fidaa galcha. gorsa. An harargeedha. Maal Rabbi goota duba. sodaadhaa fidaa gorsa. Hayyee.